Miidiyaa lallabee dhugaa diinni dhosse naftanyoota qaaniin mataa gadi cabse jedhee ifattime nuu miti farda keenya ni beeku bareechanii daalee gaafa aduwaa gaafa maqaleessani jedheetti geerare fuuldura dhaabbatee goonuun deessa dhalchee Oromoodhaaf laate kaayyoo isaan daganne Oromoodhaaf du'e Oromoof jiraate biyyeen naman diddugoota kana du'e du'a isaa dhageennaan hurriin nutti bu'e nuuf haarayaa miti bara dhufee dabraa jagni nurraa du'a gootaa fayyuun keenya qabamaa reebamaa karchalletti bu'a garuu du'a haacee kana kan adda taasisu isa durii caalaa garaacha nu gubee kan nu gaabbisiisu warumti haacaaluun qeerroof qarree waliin wareega kaffalee aangotti ol baase gatii galata isaa kunoo haacaaluudhaaf rasaasaan deebise malee Oromoodhaaf duuti haaraa miti du'as lubbuun jagnaa gadhee harka baate gadhiin leenca jiraa dhukaaftee ajjeeftee du'a isaa sodaattee ekeraa xiyyaaraan Finfinneedhaa baafte diinni isaa ajjeesee hayyuun irraa hidhaa diraamaa hojjete Oromoo gowwoomsuuf gadoo dabalate haaceen yoomuun du'u fooniin fagaatullee hafuuraan nu faana nu keessa jiraatee nu keessaan hargan qeerroo hedduu oomishe kan saba qabu kan biyyaaf jiraatee akka isaatti du'u kan ajjeechaaf roorroon duubatti hin deebifne kan hidhaaf gidiraan hamileen cabsine garuu maaliif dachiin Oromiyaas garaa nu jabaatte osoo gadheen jiru jagna nurraa nyaatte sikomanne dachii Oromiyaa maaf nu jalaa nyaatte haacee abdii biyyaa waa'ee naftanyoota amma hin dubbannu galmee du'a isaatiif dhaddachan dhaabbannu isatti himannu isa murtii kennuuf gurraacha uffatu isa ajjeesaa dhiise du'a murtii laatu isatti himannu osoo himanneeyyuu haqa hin argannu afaaniin sobamaa lubbuu deebiin qabne qumaara nyaattamu osoo isaan irraa haqni kan argamu jagni manaa ba'ee achiin hin dhabamu hayyuun gidirfamee dabaan hin hidhamu osoo isaan bira haqni jira taate meeqaaf meeqa lubbuun dhiyeenyatti hobbaate eenyumee akkamaan seeratti dhiyaate eenyutu adabee murtii itti laate akkuma kaleessa hadhallee nu sobu hattuu waliin fiigee namni hattuun qabu kan darbee nu gaya lammatan sobamnu yakkamaa nu miidhat miidhaman himannu dammaqee Oromoo wal taanee falmannaa kaayyoo haaceen du'eef galmaan gayuu qabna yookaan nullee dhumnee haacaaluun makamna filannoon hin jiru kana carraan qabnu afaaniin badhaadhaa garaa hin hongofnu buddeena abjuutiin qochima guuttannee hirribaa dammaqnee yoo garaaf dhabne meeti badhaadhinni Oromoon badhaadhuuf diinatti da'amu meeti hayyuu badii malee hidha dararamu rasaasa diinarraa nutti dhukaafamu moo imimmaan haadholii laphee irraa yaa'ee dhiigatti makamu kanaan ala hin jiru wanni nu badhaan inni hunduu beeku haqni soban taan ida'amuu jedhaa afaanin nu sobu garuu nu hirrisuuf rasaasaan nu gobu badhaadhinni Oromoon diinatti da'amee badhaadhu haa turu kan dura badhaadhee dureeyyii Oromoo irratti duulanii hongessutti jiru olka'ee Oromoo salphannee maal teenna gaafa bilisoomne balatsaguun kenna abjuu hiikkaan qabne warri nutti himu afaaniin nu sobaa kaayyoo nafxanyootaa galmaan gayuuf deemu duunee dhumna malee kaayyoon Minilikii nurratti hin hojjetu osoo lubbuun jirru siidaan bulbuu sanaa dachii Oromiyaa irra hin dhaabbatu maaliif kana jetteef yoo kan lubbuun baatu ammas deebee jedha kaayyoon nafxanyootaa nurratti hin hojjetu siidaan hattuu seenaa dachii Oromiyaa irra hin dhaabbatu waa hedduu jedhame anis qooda kan koo waa jedhuu modhiisu dubbadhee baafadhee gubaan garaacha koo yoo kanaaf hirrisu waa jennus waa jedhan callisnus nu dhiisan isa waa dubbate lubbuu dhabamsiisan sodaanneen callisnu hadhas yoo kaduunu akka haacee sanitti dubbannee baafannaa baannee qabriin buune nafxanyaan diina Oromooti kaleessas diina Oromooti hardhallee diina Oromooti gara fuulduraattis diina Oromooti goota faarsuu fedhee dubbachuu eegalee garuu maal jedhee jalqabee maal jedhee goolaba waan jedhu wallaalee akka isaa bareechee dubbachuun na dhibe sooressa jechoota sanaaf jecha dhabe yoo itti xiqqaates garuu hin callisu seenaa gootaa dhossee goota hin salphisu hayyuu akka cabbitti yandoo jechaa roobsu anis itti tiifsa hamma dandeettii koo jecha isa ibsu goota goonni dhalchee iddaa akka soonsaa jechoota hadhaa'oo alagatti roobsaa sagalee kiiloleen saba isaa boharsa
qubee fi qubeedhaan birsagaan funaanee jechoota filatee quuqaa saba isaa yeedaloon bareechee lallabee dubbate. Waltajjii rabbayee diinatti geerare naasuun maganeessa diina nu darare. Haaceen ibsoo sabaa ture dungoo Oromoonni dukkanatti ibsatu Maandeellaa Oromooti kan dhugaaf falmatu. Miidiyaan lallabee dhugaa diinni dhosse naftanyoota qaaniin mataa gadi cabse. Jedhee ifatti hime nuu miti farda keenya ni beeku bareechanii daalee gaafa aduwaa gaafa maqaleessani. Jedheetti geerare fuuldura dhaabbatee goon hundeessa dhalchee Oromoodhaaf laate kaayyoo isaan daganne Oromoodhaaf du'e Oromoof jiraate. Biyyeen naman diddugoota kana du'e du'a isaa dhageennaan hurriin nutti bu'e. Nuuf haarayaa miti bara dhufee dabraa jagni nurraa du'a gootaa fayyuun keenya qabamaa reebamaa karchalletti bu'a. Garuu du'a haacee kana kan adda taasisu isa durii caalaa garaacha nu gubee kan nu gaabbisiisu. Warumti Haacaaluun qeerroof qarree waliin wareega kaffalee aangotti ol baase gatii galata isaa kunoo Haacaaluudhaaf rasaasaan deebise. Malee Oromoodhaaf duuti haaraa miti du'as lubbuun jagnaa gadhee harka baati. Gadhiin leenca jiraa dhukaaftee ajjeeftee du'aa isaa sodaattee ekeraa xiyyaaraan Finfinneedhaa baafte. Diinni isaa ajjeesee hayyuun irraa hidhaa diraamaa hojjete Oromoo gowwoomsuuf gadoo dabalate. Haaceen yoomuun du'u fooniin fagaatullee hafuuraan nu faana nu keessa jiraatee nu keessaan hargan. Qeerroo hedduu oomishe kan saba qabu kan biyyaaf jiraatee akka isaatti du'u. Kana jechaaf roorroon duubatti hin deebifne kan hidhaaf gidiraan hamileen cabsine. Garuu maaliif dachiin Oromiyaas garaa nu jabaatte osoo gadheen jiru jagna nurraa nyaatte. Sikomanne dachii Oromiyaa maaf nu jalaa nyaatte Haacee Abdii biyyaa. Waa'ee naftanyoota amma hin dubbanne galmee du'a isaatiif dhaddachan dhaabbanne isatti himan isa murtii kennuuf gurraacha uffatu isa ajjeesaa dhiisee du'a murtii laatu isatti himan osoo himanneeyyuu haqa hin arganne afaaniin sobamaa lubbuu deebiin qabne qumaara hin nyaatamne. Osoo isaan irraa haqni kan argamu jagni manaa ba'ee achiin hin dhabamu hayyuun gidirfamee dabaan hin hidhamu. Osoo isaan bira haqni jira taate meeqaaf meeqa lubbuun dhiyeenyatti hobbaate. Eenyumee akkamaan seeratti dhiyaate eenyutu adabee murtii itti laate. Akkuma kaleessa hadhallee nu sobu hattuu waliin fiigee namni hattuun qabu. Kan darbee nu gaya lammatan sobamnu yakkamaa nu miidhat miidhaman himannu dammaqee Oromoo wal taanee falmannaa kaayyoo Haaceen du'eef galmaan gayuu qabna yookaan nullee dhumnee Haacaaluun makamne. Filannoon hin jiru kana carraan qabne afaaniin badhaadhaa garaa hin hongofne. Buddeena abjuutiin qochima guuttannee hirribaa dammaqnee yoo garaaf dhabne meeti badhaadhinni Oromoon badhaadhuuf diinatti hidhaamu meeti hayyuu badii malee hidha dararamu rasaasa diinarraa nutti dhukaafamu moo imimmaan haadholii laphee irraa yaa'ee dhiigatti makamu. Kanaan ala hin jiru wanni nu badhaan inni hunduu beeku haqni soban taane. Ida'amuu jedhaa afaaniin nu sobu garuu nu hirrisuuf rasaasaan nu gobu. Badhaadhinni Oromoon diinatti hidhaamee badhaadhu haa turu kan dura badhaadhee dureeyyii Oromoo irratti duulanii hongessutti jiru. Olka'ee Oromoo salphannee maal teenna gaafa bilisoomne balatsaguun kenna. Abjuu hiikkaan qabne warri nutti himu afaaniin nu sobaa kaayyoo nafxanyootaa galmaan gayuuf deemu. Duunee dhumna malee kaayyoon Minilikii nurratti hin hojjetu. Osoo lubbuun jirru siidaan bulguu sanaa dachii Oromiyaa irra hin dhaabbatu. Maaliif kana jetteef yoo kan lubbuun baatu ammas deebee jedha. Kaayyoon nafxanyootaa nurratti hin hojjetu siidaan hattuu seenaa dachii Oromiyaa irra hin dhaabbatu. Yaadannoon walaloo kanaa aartist Haacaaluu Hundeessaatii fi gootota qabsoo Oromootiif wareegaman hundaaf. Barreessee kan dhiyeesse barreessaa fi weellisaa Gammachuu Tashitee horaa bulaa. Algaloto kunnalleen kan tufaan algaloto gaara bichuu turiin algaloto galaan Finfinnee maasee algaloto sila akka jaalalaan algaloto walirraan fagaannuun algaloto jalaan nu fageesse.
Adambane nu adambaru malee soretti ada sore irbani rabu sakabai sekani sesekani kan gargar nu bata anjarai Okalaletia farda sida katani sida dabale suri Okalaletia irkanu dangesani barri ture bule Okalaletia wadesi jira gube ambora jalaki si Okalaletia narrafa gatte de siadin kiyayo mafi Mada nafe mada nafe aga dane mada nafe chachap sena de lave aninjiru aninjiru aga dane aninjiru kukute nanya de chua yetti sindiro nalkani aga dane chua yetti sindiro nalkani namagaran ane mamu narkani aga dane malanjira chachap sena de dirai malanjira mala Malanjira yaga, malanjira chachap se nanya de jira.